Okay, har'ammoo ispiikarii kana waliin ilaallachuudha. Ispiikariin kun qodaa baay'ee barbaachisaa iddoo adda addaatti itti fayyadamnudha. Bitamee ji'a tokko kan hin caalle gidduutti sagalee baasudhee sagalee hin qabu. Paaworii hin dubbisa jedhee maamilli koo tokko natti fidee jira. Rakkoon kanaa maali? Akkamittiin sirreessina waan jedhu waliin ilaallachuudha har'a. Rakkoon kana riizistariin argaa jirru kun gubataadha. Rakkoo akkas akkasii ijaan ilaaluudhaan maltimeetiriidhaan barbaaduudhaan hin argina. Sababii riizistariin sun gubateef tiraanzistariin argaa jirru kun lamaan hin hojjetu. Isaan kun lamaan hin hojjetan jechuun immoo ampilifaayerii hin taane jechuudha. Sagalee guddisee nuuf hin baasu jechuudha. Sagalee ukkaamsee jira. Mee riizistariitti kanarraa buqqisee riizistarii fayyaa noormaalii hojjetu itti jijjiirree bu'aasaa waliin ilaalla. Egaa kabajamtoota maamiltoota keenyaa akkasumas hordoftoota chaanaalii keenya karaa yuutuubiitiin karaa tiktookiitiin nu hordofuu dandeessu. Asumaan yuutuubii chaanaalii keenya irra galtanii viidiyoo baay'ee wantoota elektirooniksii duukaa wal qabatan baay'ee waan jiraniif karaa kanaan nu hordofaa jennaa. Sabiskiraayib godhaa, foloo, laayik, sheer akka gootan asumaan naamsa keenya dabarsina. Mee kana itti jijjiiree yeroo qusachuuf jecha daddafee hojjechuuf yaaleera kallattiimaan iddoo rakkoon jiru yookaan iddoo bilishitiin jiru irraan ka'e jechuudha. Kana itti jijjiiree mee muuziqaa bannee hin hojjetamoo hin hojjetu kan jedhu waliin ilaallaa. Mee deebisee nanidha. Itti jijjiiree fixeera waan ta'eef amma deebisee hidhee muuziqaa banee. Egaa akkuma amma argine kana daqiiqaa muraasa gidduutti hojjennee sirreessinee cheekis goone ilaalleerra jechuudha. Waan nu daawwattaniif baay'ee galatooma. Laayikii gochuu, foloo, sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Karaa yuutuub chaanaalii keenyaas nu hordofaa naamsa keenyadha. Viidiyoo gara biraatiin amma wal arginutti nagaan nu tura.